koo dhagahi, kaabaa kibbaa bahaa dhihattu. Bishaan kuusi gannaa akka asheeta bonallee cabsattu. Bulleessi qotadhu, dura sanyii filatamaa filadhu. Facaasii aramii, mee callaa kee dachaa galfadhu. Wantoota daawwattoota keenya, wanti nuti oomishaan kan nyaannu laa, qotee bulaan keenya akkatti lafqaanii, akkatti hurkanii, akkatti aduu keessa ni beektan kan. Kanaaf laffaanii asiin nu ga'anii. Kanaaf warreen ilmaan qotee bulaa keessaafuu akka laffaanii waan isin barsiisaniif barnoota keessatti akka jabaattan. Namni nama lafeetu waa gara nama takkitti tattaafateetu hurkaa miidhaa waan kanaa agaraa. Tanaaf qotee bulaan keenya akkatti oomishee oomisha isaa kana gisee gabaa galfatu, mootummaanis oomisha isaa kana gabayaa bilisaa jechuun gabayaa nagayaa akka humna isaanii, hurkaa isaanii kana laalee, humna isaanii akka miine, haqa isaanii akka jalaan balleessine. Tanaaf oomisha isaanii illee gabaa irratti gisee oolfatan wantoota adda addaatiin akka hin miidhamne akka bira dhaabbatan isin jennaa. Keessaa kun ilmaan qotee bulaa sirritti jabaattanii baratuu qabdan, barattanii galma guddaa ga'uu qabdan, kaayyoo qabaatu qabdan, kaayyoo galmaan ga'uu qabdanii. Kanaaf kanuma isin jaa. Miikoo dhagahi, kaabaa kibbaa bahaa dhihattu. Bishaan kuusi gannaa akka asheeta bonallee cabsattu. Bulleessi qotadhu, dura sanyii filatamaa filadhu. Facaasii aramii, mee callaa kee dachaa galfadhu.